Cancer sinus. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamtaa hin dagan. Har'a wanni hin qabadhee isin dhufu waan ajaa'ibaati. Dhukkuboota mana yaalaatti wal'aansa hin qabne dhibbaa dhibba jala murii beeke. Dhibbaa feetu kijibdu sobaa jechaa oole. Dhibbaa dhibbatti immoo jala murii beeke. Cancer sinus, allergic, fedhii walqunnamtii saalaa, laamsha'uu yookaan faalichi, qabbana qaamaa, goflaa, qalbii namaa, sihirii, stress, dhukkubbii mataa, dhukkuba mataa kamu hundaahu, dhukkuba duydaa, dhukkuba garaa keessaa guututti, hamilee dhabuu, rakkina gadaamessaa hunda, marrimaanis waliin, dhalaa hin dhalle, dhala dhabuu dubartootaa yookaan spermii dhiiraa kaqalate, bishaan ta'e, maaree ta'e, spermii wanta parsantii gaba, no, kijiba. Kintaarot, onnee, onneenis eega si yarsite onnee qabda sin jaan, tiruu, asmii, sukkora, dhiibbaa dhiigaa, dhalaa fedhii itti baay'ate yookaan dhalaa fedhii hin qabne, dhukkuba coraa kamuu, dhukkuba coraa kamuu, roobbiirraa hanga barasitti, kintaaroo qaama saalaa ka dubartootaa, ilmoo namarraa baatu. Tabaati takkaa taatu, tabaati lamaa taatu, tabaati ja'a, torba, saddeet, maaltu namarraa baasa hin beekan. Gaggaba, hirqaanfoo, hedduudha. Waa hedduu qabannee isin jira. Kana dhibbaa dhibbatti akka hin beekne qofa jala murii beeki. Kanaafuu akkaataa tartiiba isaatiin qabadheetiin isinii dhufa. Hedduu galatooma.